Bara dheeraa jiraate. Nama hedduu jallise. Umrii dheertuu qaba. Muuxannoollee muuxannoo guddoo qaba jechuudha. Akka ibiddi hin jirre si fakkeessaa ture. Jannanni jirtuun siin jechaa ture. Namni duunaan boqoteen siin jechaa ture. Ammoo kun wanni nan jee soba ta'ee argame. Dirqiin harka si qabee mana baankii si geessee akka ati ribaa fudhattu yoomiin si godhe? Atii masjiida deemaa jiru deemii deebii jee dirqiin ulee qabadhee yoomiin si deebise? Dirqiin nama kana arrabsi yoomiin siin jee? Dirqiin naamusa namaa balleessi yoomiin siin jee? Dirqiin nama kana ajjeesi, qabeenya isaa saami yoomiin siin jee? Guyyaa har'aan tanaa atii akkana nu godhe jettanii nan komatinaa. Waluumuu anfusakum, lubbuma teessan komadha. Nafsii, nafsii, nafsii. Namuu lubbuu tiyyaan na baasi, tiyyaan na baasi jaa guyyaa san. Rabbiin warra guyyaa san ibidda keessatti khuxbaa kana dhaga'u Rabbiin nun godhin. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار ومن سوء القرار. عباد الله، اتقوا الله تعالى، وليكن التقوى ديدنكم، وتمسكوا بوصية ربكم. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون، عباد الله، لقد حذرنا الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز في غير ما آية من كيد الشيطان ومكره. قال تعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. Obboleen Islaamaa، Rabbiin سبحانه وتعالى Qur'aana isaa bakka hedduu keeysatti shayxaanni akka diina keenya tahee fi akka diinaatti akka qabachuu qabnu Rabbi nu barsiisee jira. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. Shayxaanni isiniif diinaa, isiniif xilaataa jaa Rabbiin. فاتخذوه عدوا. Diina godhaatii qabadhaadhaa jaa. Namni tokko diina ta'uusaa yeroo barte, waan inni sii himu dhugoomsuu hin qabdu jechuudha. Yaada inni sii kennu dhugoomsuu hin qabdu. Maaliif? Namni kun toltuu ta'e waan hin barbaanneef. Ibliis abbaa keenya Aadam namni jannata irraa baase isa. Abbaa keenya baasee hin gabaabbanne achirratti, hortee isaa hunda jallisuuf hin taa'aa jee Rabbiif baay'ilama seene jechuudha. فبعزتك لأغوينهم أجمعين. Yaa Rabbi, jabeenya keetiin kakadhee, guddina keetiin kakadhee, hortee Aadam tana hunda jallisuuf hin jiraadhaa jee Ibliis. Inshaallah, yoo Rabbi jee, guyyaa har'aan tanaa mata dureen khuxubaa keenyaa khuxubaa Ibliis jedha. Guyyaa qiyaamaa Ibliis ibidda keessatti minbarri isaa tolfamee dhaamsa inni guyyaa san dabarfatuu jira. Rabbi سبحانه وتعالى Qur'aana keessatti dursee waan san nuuf hime. Har'a aayata san gabaabinaan waliin laalla. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى suuraa Ibraahiim aayata 22ffaa irratti: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم، وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي، فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتمون من قبل، إن الظالمين لهم عذاب أليم. آية kana keessatti Rabbi سبحانه وتعالى khutbaa guyyaa qiyaamaa Ibliis jahannam keessa godhuuf taa'u dursee nuuf hime. Rabbiin سبحانه وتعالى waan dabre qofa osoo hin ta'in waan ganaa dhufellee beeka waan ta'eef dursee Rabbi nuuf hime jechuudha. Maal jaa aayata kana keessatti Rabbiin keenya? وقال الشيطان، shayxaanni ni je'ee, Ibliis guddaan sun jechuu, abbaa keenya Aadam jannata irraa baase sun. لما قضي الأمر، yeroo wanni hundi raawwate, yeroo murtiin Rabbi biraa dabarte. Yeroo dubbiin addaan galte sheyxaanni ni je'ee ja'a Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Yeroon tun yeroo warri jannataa jannata seenee warri ibiddaatis ibidda seenee dubbiin addaan galte tun yeroo dhumaati jechuudha. Yeroo sheenaan nama hin fayyadne, yeroo duniyatti as deebi'uun hin jirre, yeroo dhumaati jechuudha yeroon tun. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa Bukhaarii keessatti yeroo warri jannataa jannata seenee warri ibiddaa ibidda seenee namu mana isaa qabate Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa du'a bifa hoolaa uffisee Rabbi fiduuf taa'aa jedhe. Yeroo kana warra jannataa yaaman lallabanii yaa ahlal janna yaa warra jannataa jedhaniin. Warri jannataa dhiiroo maaltu maal ta'e? Dhiiroo waan haarawaa uumame rifatee warri jannataa morma isaanii hiixatanii gamana laalan jecha. Yaa ahlan naar yaa warra ibiddaa jettee malaayikaan lallabdi. Warri ibiddaa dhiiroo furmaataa dhufe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dhiifama nu godhee jannata nu galchuu taa'a furmaataa dhufe jedhanii hundi qalbii isaanii garas deebisanii ijaanillee garas ilaalan jechuudha. Yeroo kana Rabbiin malaayikaa ajajee malaayikaan waan kana ni beeytanii jedhee gaafate. Ee ni beeyna wanni kun du'aa jedhan hundi isaanii. Maaliif duniyaa irratti hundi isaanii du'a dhandhamanii aakhiraa dhufan waan ta'eef. Yeroo kana Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa malaayikaa ajajee duuti jannataa fi jahannam jidduutti gorra'amti jechuudha. Guyyaa san duuti ni ajjeefamti jechuudha. Du'aatu du'a jechuudha guyyaa san. Yeroo kana malaayikaan maal jetti? Yaa ahlal janna, yaa warra jannataa, khuluudun falaa mawut. Arra booda zalaalam jiraachuu teeysanii tana booda duuti hin jirtu ja'ama warri jannataa. Yaa ahlan naar, yaa warra ibiddaa, khuluudun falaa mawut. Arra booda ibidda keessa zalaalam jiraachuu teeysanii tana booda duuti hin jirtu ja'aman jechuudha. Warri jannataa gammachuu irratti gammachuu dabalatan. Maaliif? Duniyaa irratti wanni gammachuu namaa akka isiin guutuu hin taane godhu maali? Namni dhukkubsachuudha, namni du'uudha, namni dulloomuudha. Kanaatu gammachuu namaa hir'isa. Aakhiratti immoo namni dulloomuun hin jiru, du'uun hin jiru, dhukkubsachuun hin jiru jechuudha. Warri jannataa daran gammachuu dabalata. Warri ibiddaa ka duraan xiqqoo abdii qabu, ka xiqqoo Rabbi rahmata nuu godhuun ni mala je'ee abdii qabu, abdiin isaanii guutuun zeeroo taati jechuudha. Arra booda duuti hin jirtu ja'ama jechuudha. Yeroo dubbiin addaan galtee duutilleen gorra'amte kana Ibliis warra ibiddaatti khuxbaa godhuudhaaf ol baha jechuudha minbara irratti. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa baaylama dhugaati beellama isiniif seenee nabiyyoota isaa ergee kitaaba isaa buusee jannanni akka jiru jahannam akka jiru namni nabiyyoota jala deeme jannata akka seenuu taa'u namni karaa nabiyyootaa dide immoo akka ibiddi booddee isaa taate Rabbi dursee beellama isiniif seenee. Ammoo Rabbi beellama isaa san guutee jira. Kunoo warra jannataa akkuma je'e jannata galchee jira, warra ibiddaatis ibidda galchee jira jechuudha. Wawa'adtukum fa'akhlaftukum. An ammoo beellama isiniif seeneetiin beellama kiyya san isinit diigee. Rabbiin beellama isaa ni guute, an ammoo beellama kiyya hin guunne. Hoggaa nabiyyoonni jannataa jira, ibiddaa jira jedhanii barsiisan, aboo lakkii jannanni hin jiru, qiyaamaan hin jirtu, ibiddi hin jirtu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal dhabee si azzaba? Atii miskiina kana Rabbi si azzaba. Rabbi si azzabee maal argata Rabbiin je'eetiin akka ibiddi hin jirre si fakkeessaa ture, jannanni hin jirtuun siin jechaa ture, namni duunaan boqoteen siin jechaa ture, ammoo kunoo wanni nan je'e soba tahee argame, beellama kiyyaan isinitti hin diigee je'e jechuudha. Ammoo nan komatinaa ja'a. Wamaa kaana liya calaykum min sulxaanin an isinirratti ragaa tokkollee hin qabu. Bimacnaa hujjatin wa burhaanin wa daliil jechu. Ragaa tokkollee isinirratti hin qabu. Egaa silaa aqlii qabaattanii jannanni hin jiru hoggaan isiniin jedhu akkamitti jettanii na gaafachuu qabdan ture ragaa na gaafachuu qabdan ture. Ibiddi hin jiru hoggaan isiniin jedhu ragaa na gaafachuu qabdan ture. An ragaa tokko maleen isniif fide isnis ragaa nan gaafanne na jala deemtanii jee Ibliis. Yookaanuu an aangoo isin dirqitu Rabbiin naaf hin kannine. An waan kana dalagi jeetuman sitti waswaase malee dirqiin qabee yoomiin si dalaysise. Dirqiin harka si qabee mana baankii si geessee akka ati ribaa fudhattu yoomiin si godhe. Atii masjiida deemaa jiru deemii deebii jee dirqiin ulee qabadhee yoomiin si deebise. Dirqiin nama kana arrabsi yoomiin siin jee? Dirqiin naamusa namaa balleessi yoomiin siin jee? Dirqiin nama kana ajjeesi qabeenya isaa saami yoomiin siin jee? An afaanumaanin sitti hime waan kana godhi jeetuman si waswaase. Wamaa kaana liya alaykum min sultaan isinirratti ragaa tokkollee hin qabu humna isin dirqisiiftullee hin qabu. Illaa an da'awtukum fastajabtum lii. Wanni tokkittiin an godhe isni yaame, isin ammoo awwaattanii na jala deemtanii. Kanaafuu jaa Ibliis, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Nan komatinaa, nan zigaalinaa jaa. Guyyaa har'aan tanaa atii akkana nu godhe jettanii nan komatinaa. Waluumuu anfusakum, lubbuma teessan komadha. Namni Qur'aana dhiisee, nabiyyi Rabbii dhiisee na jala deeme kun duraanuu nama fayyaa qabuu miti, haragaa takka nan gaafatin, kanin humna isa dirqisiiftu hin qabne inni na jala deeme isaa komatamuu qaba malee anaa miti. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Lubbuma teessan komadhaa malee nan komatinaa jaa Ibliis. Maa ana bimusrikikum, guyyaa har'aa guyyaa qiyaamaa kana an isinii dirmachuu hin danda'u jedha. Guyyaa har'aa kana isinii dirmachuu hin danda'u. Guyyaan kun guyyaa jabaadha. Yawma yafirru al-mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saahibatihi wa baniihi likulli imri'in minhum yawma'idhin sha'nun yughniihi jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Guyyaa kana abbaan ilmoof dirmachuu hin danda'u. Obboleeyyan walii dirmachuu hin dandahan. Guyyaa kana namni hundi waan isa biizii godhu qaba jechuudha. Lubbuu isaatu biizii isa godha. Nafsii, nafsii, nafsii. Namuu lubbuu tiyyaan na baasi, tiyyaan na baasi jaa guyyaa sana. Warra Rabbi hayyama godhee shafaa'aa namaa dhaabbatu yoo ta'e malee, sunuu hayyama Rabbiitiin malee namni namaa dirmatu hin jiru jechuudha. Maa ana bimusrikikum, guyyaa kana ani isinii dirmachuu hin danda'u, wamaa antum bimusrikiyya, isinillee naa dirmachuu hin dandeessanii jaa Ibliis. Innii kafartu bimaa ashraktumuuni min qabl. Duniya irratti isin Rabbiin na qindeessitanii ajaja Rabbii dhiiftanii ajaja kiyya ka gootan san ani isini kafreetiin jira jaa Ibliis. Isini kafree, ani isin waakkadheetiin jira, isin dideetiin jira, harka isin jalaa fudhadheetiin jira. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal jaa dhumarratti? Inna adh-dhaalimiina lahum adhaabun aliim. Warri lubbuu isaanii miidhe, zaalimtoonni, kaafirtoonni, mushriktoonni, guyyaa qiyaamaa adhaaba laaleessaa santu isaaniif jira jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Ibliis guyyaa qiyaamaa hordoftoota isaa keessatti khuxbaa kana akka godhuu taa'u Rabbi dursee Qur'aana isaa suuraa Ibraahim keessatti nuuf hime jechuudha. Rabbiin warra guyyaa san ibidda keessatti khuxbaa kana dhaga'u Rabbi nun godhin. Rabbi qubsuma teenya jannata haa godhu. Aquulu qawlii haadhaa wa astaghfirullaha lii wa lakum wa lisaa'iril muslimiina min kulli dhanbin wa khatii'a fastaghfiruuhu wa yaa fawzal mustaghfiriin. Astaghfirullah. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى خلانه. أما بعد، وبل الإسلام ربي سبحانه وتعالى tola isaatirraa, rahmata isaatirraa waan ganaa Ibliis guyyaa qiyaamaa hordoftoota isaatiin jechuu taa'u dursee Rabbi har'a nu hime jechuudha. Maaliif? Akka dursinee itti qophooynuuf. Akka dursinee guyyaan kun akka dhufaa jiru beeynuuf. Akka guyyaa san ibidda keessatti khuxbaa kana nuti hin dhageenyeef Rabbi dursee nu hime jechuudha. Tola Rabbiitirraa. Shayxaanni aduwwii keenya ka zalaalan. Gaafa abbaa keenya Aadam ibiddarraa baaserraa, jannatarraa baaserraa jalqabee hanga qiyaamatti aduwwii keenya jechuudha. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, inna shayxaana lakum aduwwun fattakhizuuhu aduwwaa, aduwwii godhaatii qabadhaadhaa jee Rabbi wanni nu himeef kanaaf jechuudha. Bara dheeraa jiraate. Nama hedduu jallise. Umrii dheertuu qaba. Muuxannoollee muuxannoo guddoo qaba jechuudha. Yeroo tokko mirgaan si dhufa, yeroo tokko bitaan si dhufa, yeroo tokko duraan si dhufa, yeroo tokko duubaan si dhufa, mala hedduu qaba jechuudha. Kanaaf furmaanni maali? Furmaanni yeroo shayxaanni nu kuffise hunda gama Rabbii keenyaa deebi'uudha jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, nabbi cibaadii annii ana al-ghafuuru rahiim, gabroottan kiyyaaf himi jaa Rabbiin akkan araaramaa ta'e, akkan rahmata godhaa ta'e. Ammoo yoo ajaja kiyya didan akka qixaaxni kiyya laaleessaa tahellee bareechii itti himii jedha. Kanaaf shayxaanni yeroo tokko nama mu'minaa kuffisuun humaa takka rakkoo hin qabu. Ilma namaa waan taaneef kufuun wama jiraati. Garuu ammoo mala shayxaanaa kana beeynee dafnee ammaa amma gama Rabbii keenyaa deebi'uu qabna. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa warra shayxaanaa fi lubbuu isaanii injifatee milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Cibaadallah, inna Allaha qad amarakum bi amrin bada'a fiihi bi nafsihi. وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من إنسه وجنه، فقال عز من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.